Bismillah, alhamdulillah, wasalaatu wassalaamu ala rasulillah wa ala aalihi wasahbihi wa man walaa. Kabajamoota obboleeyyan kiyya ka iimaanaa, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Insha allahu ta'ala kitaaba waliif irra bahu jirru ka khudh aqiidataka ji'u sanii insha allah bakka itti dhaabne irraa waliif irra baanaa jechuu. Anwaacu shirki akbari, anwaacu gosawwan ashirki rabbitti qindeessu'u al-akbari karra guddaa. هل نستغيث، هل سنستغيث dirmachuuni barbaannaa بالأموات du'oowwaniin jechuu, warra du'een, warra du'eerra gargaarsa dirmachuuni barbaannaa, aw takkaa الغائبين warra jiruudhaan jiru kammoo fagoo jiru isaanirra dirmachuuni barbaannaa. لا نستغيث lakki dirmachuu hin barbaannu, بهم isaanirra dirmachuu hin barbaannu. قال الله تعالى rabbiin ol tahe ni je'e: والذين isaanowwan يدعون kayaammatan sun, warri gartee isaan rabbi qindeessan suni kayaammatan suni, من دون الله rabbii asitti warri isaan yaammatan sun, لا يخلقون hin uuman, شيئا waa takka illee hin uumanii, uumuu hin dandeenye jechuu. Sanamoowwan takka qabrii takka sheekotii kun hunda jechuudha. وهم haala isaan immoo يخلقون uumamaniin jechuu. Isaan ifiif uumuu waa takka illee hin danda'an, ammoo isaanummaanuhu ni uumaman jechuu. Sanuma gartee uummanni mushrikaa takka gartee nama muslimaa ta'ellee gartee rabbi asitti waa qindeessu kadhatanii jechuu. أموات du'oodha isaan suni, غير أحياء jiruu hin qaban jechuu, jiraatoodha miti, du'oodha. وما يشعرون isaan hin beekani, أيان guyyaa يبعثون kaafamanillee hin beekanii. Nama gartee du'ee fifuu qabrii keessatti illee dhumee jiru kana namni gartee kadhataa jechuu, rabbitti qindeessee kadhataa jechuu. Isaanummaan sun warra uumamee jiru, warra guyyaa kaafamuu taa'uu hin beeyne san akkamitti rabbitti qindeessanii san kadhatanii rabbiin dubbachuu jira jechuu asitti suuratu Naxli keessatti jechuu. Kanaaf jecha gartee warra du'een, warra du'eerra gartee dirmachuu barbaaduun hin jiru jechuu. وقال تعالى ammallee rabbiin ol tahe ni jedhe: إذ mee yaadadhu, rasuulaan صلى الله عليه وسلم gaafa gartee lola Badrii sani gartee rabbiin سبحانه وتعالى tumsa gaafa gartee ummata mu'minaatiif rabbiin malaayikaa tumsa ergeef san rabbiin سبحانه وتعالى rasuulaan صلى الله عليه وسلم waan ju'uni: إذ mee yaadadhu تستغيثون yeroo isin dirmachuu barbaaddan san mee yaadadhu dubbadhu, ربكم rabbii keessan irraa jechuu gizee isin dirmachuu barbaaddan. فاستجاب duuba gartee awwaate rabbiin لكم isiniif awwaate san mee dubbadhu rasuulaan ja'a. Kana jechuun maali? Rabbumaa kan namni ogaa gartee dirmachuu barbaade ka kadhatan namaa owwaatee namaaf qeebalu rabbuma qofaa jechuu, waan biraa waan rabbiin tahin irraa fagaachuudha jechuu suuratul Anfaal keessatti. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan rabbii nagayaa fi raxmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: يا حي يا قيوم، يا حي yaa jiraata kan duune jechuu, rabbiin سبحانه وتعالى ka jalqabbii fi dhumallee hin qabne, يا حي yaa jiraata, يا قيوم yaa taligaa wahayyuutiin dhaabbatu jechuu. Wanni inni rabbiin uume kana hundaahuu isumaatu taligaa isaaniitiin dhaabbata jechuun isaa rabbii achitti wanni takka illee ka sossoohee bobbahee galu hin jiru jechuu. Taligaa wahayyuutiin ka dhaabbatu, برحمتك raxmata keetiiniin أستغيث dirmachuu sirra barbaada jee rasuuli صلى الله عليه وسلم rabbii isaa kadhatee jechuu. حسن hadiisni kun hadiisa bareedaadha. رواه الترمذي tirmidiitu nuuf odeysee jechuu. آية هل تجوز الاستعانة بغير الله، هل تجوز نبكاتي تكانتها الاستعانة غرغار صفتون بغير الله. Waan Rabbiin tahiniin gargaarsifatuun ni baqqa'a, takkaa ni taha? Laa tajuuzu, hin baqqa'u, hin baqqaatu, hin ge'u jechuu. Waan Rabbiin tahiniin gargaarsifatuun hin geyuu jechuu, hin tahuu jechuu. والدليل رجان كنا قوله تعالى جتش إساتي قلته ربي جتشورا ربي قلته جتش إساتي ما ربي سبحانه وتعالى إياك يا ربي نتسمى قفا نعبد جبر وإياك يا ربي أملي سمى قفا نستعين غرغر صفنا أكسي خجبرني في خجرجار صفتان اللين رب ما قلته قفا جتشو كخرجا قيو قرأ ولا جتشو تكاتب خرا تربة جتشو سورة الفاتحة قيستي. وقوله رجال لما يفهم أما اللي جتش إساتي صلى الله عليه وسلم يرجم ربي نجاه في رحمني سرت هجراته مال جاء إذا سألت خلينا نقرأ حديث براخ إساي صحابته كونجي رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سألت يخدت فاسأل الله رب ما كف خرده وإذا يو استعنت غرغر صفته فاستعن غرغر صفته بالله رب ما كف غرغر صفته. حسن حديث نحن حديث بريد هذا صحيح أما اللي كل ده رواه الترمذي حديث خنا ترمذي نوف أوديسي جتشو. هايا هل نستعين بالأحياء؟ هل سنستعين نغرغر سفنا بالأحياء نمجرون جرون والرجرون الدنيا تنرجرون نغرغر سفنا؟ نعم لغا نغرغر سفنا فيما وان يقدرون دندين عليه إسرتي وان دندين تكرتي نمان غرغر صفتشو ندندين أجتشو. قال تعالى رجان خنا قال تعالى ربي قلته نجي وتعاونوا والغرغارة على البر غاريرة والغرغارة غاريرة جتشون وهم ربي جالته هندرته والغرغارة والتقوى أما اللي قرتي صدا ربي رتي والغرغارة ربي سبحانه وتعالى سورة المائدة خيستي. خناف جتشا وان قرتي نمني دنديو تربين جالت هندرتي نمني بني آدم والغرغارو دندينيا جتشو ولله غافتشو دندينيا جتشو وان خنا ناغوري وان خنا ناغوري وخنا نالك ايسي ميوان تكنا اسفيدي خن هما ركو انقبو جتشو وان ربي جالت وان تهين. وقال صلى الله عليه وسلم ارجما ربي نجا في رحمني سرت هاجرات نجا والله ربين في عون العبد غرغار سغبرچا خيستي تهادا ما كان وانتهن العبد غبرچي في عون أخيه غرغارسا أبليس إسا خيستي ربين غرغارسا غبرچا خيست تهادا وان غبرچي gargaarsa obboleessa isaa keessatti taheen. Akkas jechuun waan namni muslimaa tokko nama muslimaa tokko gargaaruun rabbiilleen nama sanni gargaaraa jechuu. Rawaahu muslimuun hadiisa kana gartee muslimtu nu odeesse jechuu. Waan addunyaa ta namni waliif godhuu dandayu ta gartee haraam hin tahin waan rabbi jaalatu namni wal gargaaruu ni dandeenyaa jechuu. هايا هل يجوز النذر لغير الله؟ هل سيجوز نبكى النذر قد قدون نبكى لغير الله والرب تهنف قد قدون نبكى؟ لا يجوز هم بكأ النذر قد قدون إلا لله يربي افتهم لي هم بكأ. مالف بكانه لقوله تعالى جت ربي قلته في هم بكانه جتشو. ربي ما جاء سبحانه وتعالى قرآن خيستي هذا مريم رانو دبته ما جاء سورة آل عمران خيستي جزء يرو قرتي هاتي مريم جت ربي يا ربي خيا إني أني Nadartu qodhaan godhe laka siif maa fi waan keessatti tahe baxnii garaa kiyya maa fi baxnii waan garaa kiyya keessatti tahe yaa Rabbi qodhaa sii godhe muharraran haala wanni sunuu gartee bilisoomaa tahe jechuu manuma kee qofa toohatuu malee waan biraarra haala bilisoomaa tahe kanaanii gartee waan garaa kiyya keessa jiru kana yaa Rabbi kiyya qodhaa sii godhe jette haati Maryam Ali Imraan keessatti jechuu kana jecha Rabbiif jecha qodhaa godhuun ni jira jechuu qodhaa yoo godhan Rabbuma qofaaf godhanii jechuu ammoo lafaa kaateetu qodhaa godhuunuu hin jiru islaamaa keessatti faarfamaa miti jechuu maaliif qodhaa gisee namni godhu yaa Rabbi waan sayyoo naa goote waan akkanaa kanaan sii godhaa akkasuma bar qodhaa jechuun kan nuti beeknu gaafa namni godhu yaa Rabbi waan akkanaa ilma yoo naa kennite anis gaafa akkasiisan takka hajjiin takka sadaqaa masgiidaan jaara takka sadaqaan kanneen jennaa miti kun jechuu yaa Rabbi ati dura nakkenni san booda ani siifiin kannaa jechuu sanii jechuu duba kanaa miti maal jan gartee qodhaan kun waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nama bakiilaa nama waa takka hin baafnerraa waan raafuu irraa baasuunii jaan qodhaa godhuun faarfamaa miti jechuu qodhaa godhuulleen ka faarfamaa ati waan tokko yoo Rabbi irraa yoo barbaadde waan san dura gootee Rabbii kee kun sadaqaa fuula kee barbaaduu fi kun kenne hanganaan kenna yaa Rabbi haja akkanaatiin qaba sanillee naa taasisi jettee yoo ati dura aansite faarfamaan kana jechuudha. Kammoo ati yaa Rabbi ati gaafa ati na kenniteen anis gaafa sii kana jechuun suni gaarii faarfamaa miti jechuu islaamummaa keessatti. Akkasii qodhaa yoo godhaniis Rabbuma qofaaf godhanii jechuudha. Waqawluhu ammallee jecha sallallahu alaihi wasallam ammallee jecha ergamaa Rabbiitiifi jechuu wanni gartee qodhaan Rabbuma qofaaf ha godhamu. Maa jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam man nadhara namni qodhaa godhe an yuxiica Allaha Rabbi tole jechuudhaaf namni qodhaa godhe falyuxichu Rabbi tole haa jedhu jechuun qodhaa godhe sun haa guutuu jechuu waan Rabbi jaalatu takka keessatti yoo ati qodhaa san goote qodhaa san haa guutuu jechuu falyuxichu jechuun isa tole haa jedhu jechuun. Waman nadhara namni qodhaa godhe an yacsiihi Rabbitti dilaa'uudhaaf namni qodhaa godhe waan Rabbi jibbu keessatti namni qodhaa godhe ma qodhaan godhaa yaa Rabbi ummata fira kiyyaan dubbisuun barbaadu wilii ani yaa Rabbi jettee ati takka wama hamtuu takka dalaguu murattee ati qodhaa goote Rabbiin hin jaalatu waan sanii falaa yucsiihi duuba qodhaa san guutee namni kuni Rabbitti hin dilaawinii jechuu akkasi yoo qodhaa gootees wama Rabbi jaalatu keessatti godhii jechuu yoo gartee waan hamtuu keessa qodhaa goote immoo qodhaa san hin guutinii waan badii san dalaydee falaa yucsii jechuun qodhaa san hin guutinii jechuu maaliif waan Rabbi jibbu wanni suni. Rawaahu al-Bukhaarii hadiisa kana gaa Bukhaariitu nuuf odeysee jechuu. Haaya hal yajuuzu adh-dhabhu lighayri Illaahi hal sa yajuuzu ni bakkaha takka karaadha goruu ni dandeenya jechuudha ni bakkaha adh-dhabhu gorra'uun lighayri Illaahi waan Rabbiin tahiniif gorra'uun ni bakka'a laa yajuuzu hin baqqa'u waddaliilu ragaan kanaa qawluhu ta'aalaa jecha Rabbii ol taheeti maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa fasalli salaati nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam maal jedhani fasalli salaati lirabbika Rabbii keetiif salaati wanhar ammallee Rabbii keetiif gorra'ii jedhan suuratul Kawthar keessatti duuba ka gorra'aniif Rabbuma qofaa jechuu qabriif hin gorra'an muka hujuba jala geessanii hin gorra'an wahuma takkaafuu hin gorra'anii jechuu ha gorra'aniif Rabbuma qofaaf gorra'anii jechuu. Haaya ey inhar jechuun gaa ey akkas jechuun idbax lillaahi Rabbiif gorra'ii jechuu Rabbuma qofaafi gorra'anii jechuu ka gorra'anii nyaataniis gaa sanuma jechuu bar ka gorra'anii nyaataniis bismillah jetteetuma Allahu akbar bismillah jettee gorraataa miti khalaas maquma Rabbiitti dhooytee gorraatee nyaattaa jechuu ka silaa gartee akka Rabbittiin dhihaachuuf gorra'an sani Rabbuma qofaaf gorraata malee akkama hajjii dhaqanii fakkeenyaaf hajji gizee maayii xumuratan godhan sanii fi kabiraatillee yoo tahe Rabbuma qofaaf gorraata malee makluuqa tokkoof hin gorraatu jechuudha. Okay, dhorkaadha jechuudha. Haya, وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni jee: لعن الله, Rabbiin سبحانه وتعالى ni abaare, rahmata isaarraa fageeyse jechuudha, من ذبح, nama gorra'e tokko, لغير الله, waan Rabbii malee jiru tokkoof waan nama gorra'e, Rabbiin سبحانه وتعالى nama san ni abaare. Ka gorra'aniif Rabbuma khaaliqa qofaa jechuu. رواه مسلم, hadiisa kana Muslimiitu nuuf odeysee jechuu. Haya, هل نطوف بالقبور للتقرب بها؟ هيا, هل نطوف, ننانوينا, بالقبور, qabriiwwanii ninaannoyna, للتقرب, qabrii tanaan dhihaachuu, للتقرب, dhihaachuudhaaf, بها, isii tanaan, qabrii tanaan Rabbitti dhihaachuudhaaf qabriidhaan ni naannoynaahi? Akka biyya Islaamaa gariitti namnummaa Muslimaatu wallaalummaa irraa waan kana dalagan jechuu. Haaya, لا نطوف, hin naannoynu, إلا, yoo tahe malee, بالكعبة, kacbaadhaan yoo tahe malee waan biraatiin qabriidhaan hin naannoynu. Ragaan kanaa maali? وقال تعالى, Rabbiin ol tahe ni jedhe: وليطوفوا, Rabbiin akkana jedha warra hajji dhaqu kanaan: وليطوفوا, haa naannawan, بالبيت, manaan haa naannawani, العتيق, mana dur kanaan haa naannawanii. Takka ammoo gartee mana bilisoome jechuu, mana gartee sanamaa fi waan hin taanerraa fi kana hundarraa bilisoome kanaan haa naannawanii. بالبيت العتيق, mana duriinis ni jedhanii, mana gartee bilisoomeenis ni jedhanii jechuu. Kuma warra namni gizee amma hajjii dhaqu, ka umraa dhaqu haa ta'u, ka hajjii dhaqu haa ta'u, warruma biyya sanii ka jiraatan haa ta'u, hoggaa namni dura ol seenu gaa Masjidul Haraam akkuma beeynutti namni dura sunnaa laman salaatanii deemanii xawaafanii sanii jechuu. Akkasi kun maal nuu hima? Wanni xawaafaniin takka addunyuma tana guutuu hundarrattuu Ka'abaa takkittii qofa jechuu. خلاص, wanni biraa takka illee hin jirtu jechuu. Abbaan fedhe waan fedhe dahabaan haa jaarratu, hin tahuu jechuu, Ka'abaa takkittii tana malee. وقال صلى الله عليه وسلم, ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni sarratti haa jiraatu ni jedhe: من طاف, namni naannawe, بالبيت, manaan naannawe, suni Ka'abaadha jechuudha, سبعا, hoggu 7 naannawe, وصلى, khasalaate, eega Ka'abaan 7 naanna'e booda khasalaate, ركعتين, raka'ata 2 salaate, masgida gaa torma sanitti khasalaate, كان, tahe namni suni, كعتق, naannawuunsaa sun, naannawuu fi salaatuunsaa suni tahe, كعتق, akka gartee bilisoomsuu, رقبة, gabraa. Namni hoggu 7 Ka'abaan naanna'ee raka'ata 2 salaate akka gartee nama gartee gabra tokko bilisoomseeti, ajrii nama gabra bilisoomseeti arkataa jechuun. صحيح, hadiisni kun gartee qulqulluudha. رواه ابن ماجه, hadiisa kana gartee Ibnu Maajahiitu nuuf odeysee jechuu. Haaya, ما حكم السحر? Maalii heerri takkaa seerri falfalaa maalii Islaamummaa keessatti? السحر, falfalli, من الكفر, kufrii irraahi. Namni gartee sixrii takka falfala dalagu namuma Rabbi kafareetu waan sun dalagaa jechuu. Maaliif dalagaa? Jinniiti jechuu dalagaan sun, jinni kaafiraa. قال تعالى, Rabbiin ol tahe ni jedhe, Nabi Suleymaanii fi ummata sheexaan irraa dubbatee: ولكن الشياطين, Suratul Baqaraa keessatti yoggaa gartee ummanni jinniidha bara kana Nabi Suleymaaniitu nu barsiise, isaatu waan kana naanne isaa gizee ja'anii dubbatan, Rabbii maali سبحانه وتعالى? ولكن الشياطين, lakki, dubbiin akkasii miti, ammoo sheexaanotiitu, كفروا, kafaranii. Maaliif? يعلمون, ni barsiisan, الناس, nama barsiisan, السحر, sixrii nama barsiisanii. Akkasii Rabbiin سبحانه وتعالى Suuratul Baqaraa keessatti dubbatee jechuu. Kun jechuun falfalli ni jira jechuu. Falfalli Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkuma Suratul Baqaraa keessatti dubbatetti, malaayikaa lama Rabbiin buuseeti namaan fatanuudhaaf. Malaayikaan sun akkasitti, "Aboo, waan kana nurraan baratinaa, nuti mokkorriif buune, nurraa barattanii hamtuun hin dalaginaa," jedhanii nama dinniinanii nama barsiisan jechuudha. Rabbiin namaan fatanuudhaaf waan sun buusee akkas godhe jechuudha. Sababoota egaa jinniin irraa fudhatteetu kun amma addunyaa kana keessa nama barsiiftee, namni waan san dalagee akkasii karaa irraa bahuu ni jira jechuudha. Namaan illee cinqan jechuudha. Sixriin ni jira jechuudha. Ni jira, sixriin haraami jechuudha. Rabbiin Suuratul Baqaraa keessa akkas nuun ja'a. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni jedhe: "اجتنبوا، irraa fagaadhaa، السبع، waa torbarraa fagaadhaa، الموبقات، kanama kana balleessitu. Waa torba kanama balleessurraa fagaadhaa," jedhe Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. Torban sanirraa: الشرك بالله، Rabbitti waa qindeessuu fi والسحر، ammallee falfala dalaguu irraa fagaadhaa. رواه مسلم، hadiisa kana Muslimtu nuuf odeeyse jechuu. Haya, هل نصدق العراف والكاهن في علم الغيب؟ هل نصدق، ندقومسنا، العراف، warra gartee beekumsa fagoo jiru ni beena je'ee himatu san sanii fi والكاهن، warra gartee raaga laalu kana gartee ni dhugoomsinaa، في علم الغيب، beekumsa fagoo jiru keessatti? Maaliif ummanni sun beekumsa fagoo jiru irraa dubbatan jechuu. Gaafa akkanaa, amata akkana akkana, waan akkana harkachuu teessu, waan akkanaa taata, akkas taata, akkas taata jaanii namaa himan jechuu. Kun hundi beekumsa fagoo namarraa jiru gaa Rabbii tokkicha malee namni tokkolleen hin beekuu jechuu. Duuba warra akkas je'ee himatu kana, warra waan fagoo jiru beekumsa isaa himatuu fi warra raaga laalu kana dhugoomsuun ni jira? لا نصدقهما، lakki, jara lameen kana hin dhugoomsinu. Maalifi? لقوله تعالى، jecha Rabbii ol taheefi hin dhugoomsine jechuu. Maal jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa? قل، ji yaa Muhammad sallallahu alaihi wasallam: لا يعلم، hin beeku، من في السماوات، warri gartee samawwan keessa jiran hin beekan، والأرض، ammallee warri dachii keessa jiraniis hin beekan، الغيب، waan fagoo jiru، إلا الله، Rabbii tokkichaa malee waa takka illeen hin beekan jechuu. Suuratu Namli keessatti Rabbi akkasuma jaa subhaanahu wa ta'aalaa. Haaya, وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanii isarratti haa jiraatu ni je'e: من أتى، namni dhufe، عرافا، nama gartee waan fagoo jiru, beekumsa waan fagoo jiru himatu kanatti namni dhufe, akka inni gartee waa laaluuf jechuu, fuula duree isaa, jiruu isaa, maal tahuu isaatiif kana hunda, akkuma gartee namni gaa itti dhaqu, akkuma beeynutti, namni gartee nama waan fagoo jiru himatu kanatti dhufe, أو كاهنا، takkaa nama gartee raaga laalutti namni dhufe, waluma dhihaatanii. Okay, فصدقه، duuba nama kana gartee dhugoomse. Okay, فصدقه، duuba nama san dhugoomse, curraafa takka gartee nama raaga laalu kana dhugoomse، بما يقول، waan namni sun ju'u dhugoomse. Kas nama raaga laalu dhufte, takka nama curraafa sani dhufte, "Mee naa laali, fuula dura kiyya naa laali, jiruu teeta fuula dura naa laali," jettee, "Akkana akkana, gaafa akkasii akkas taata, gaafa akkasii akkas taata," siin jedhee, ati dhugoomsee dhugatti fudhatte, takka namni sun dhugatti fudhate, فقد، dhugaa، كفر، namni sun kafare jechuun. Muslima Islaamummaa hangam feetee himatte, فقد كفر، namni sun dhugumaani kafaree jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam، بما أنزل على محمد، waan gartee، بما أنزل takka بما أنزل، waan buufame، على محمد، waan Rasuul irratti buufametti namni kun kafaree jira. بما أنزل takka ammoo waan Rabbiin buuse، على محمد، Muhammad irratti waan Rabbiin buusetti namni sun dhugumaan kafaree jira Rasuuli sallallahu alaihi wasallam. صحيح، hadiisni kuni qulqulluudha. رواه أحمد، Ahmadiitu nuuf odeeyse. So kanaaf jecha haraame jechuun nama gartee raagaa fi nama raaga laaluu fi nama gartee beekumsa fagoo jiru himatu dhufuun haraamii jechuu. Haya, hal yaclamu alghayba axadun? Hal sa yaclamu ni beeka, alghaybu waan fagoo jiru ni beeka, axadun namni tokkollee ni beeka, jinnii haa ta'u, insii haa ta'u, makhluuqni tokkollee ni beeka. Laa yaclamu alghayba waan fagoo jiru tana hin beeku, axadun namni tokkolleen hin beeku, illaa malee man iطalacahu Allaahu namni nama Rabbiin itti mul'ise malee, waan fagoo jiru kana nama Rabbiin itti mul'ise malee namni tokkolleen hin beeku. Min arrusuli ergamtootii irraa jechuu. Maaliif? Ergamtootii garii Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan gartee fuula dura jiru, waan fagoo jiru itti mul'isee jira jechuu, akkuma Quraana keessatti Rabbiin nuu himettuun. Ragaan kanaa maali? Qaala ta'aalaa, Rabbiin ol tahe ni je'e, caalimul ghaybi, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa beekaa waan fagoo jiruutii, falaa yudhiru Rabbiin hin mul'isu, calaa ghaybihi waan inni beeku ta fagoo jirtu san irratti hin mul'isu, ahadan nam tokkollee waan san irratti hin mul'isu. Haya, eenyu malee? Illaa yoo tahe malee, man irtadaa nama gartee Rabbiin irraa jaalate yoo tahe malee, min rasuulin ergamaarraa nama Rabbiin irraa jaalate, waan fagoo jiru, waan fuula dura jiru ka fagoo jiru san Rabbiin subhaanahu wa ta'ala itti mul'isa jechuudha. Akkuma rasuulli keenyaa fi anbiyaa garii gartee waa'ee yoomal qiyaamaatii fi waan kana hundaa'uu, waan as deemu jiru kana waan gartee ummata isaaniitiif himan jechuu. Suuratul Jinni keessa Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkas nuun je'ee jechuu. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e, laa yaclamu hin beeku, alghayba waan fagoo jiru hin beeku, illa Allaahu Allah malee. Akkasigaa waan fagoo jiru Allah malee wanni takkailleen hin beeku, uumaan takkailleen hin beektu jechuu. Hasanuun, hadiisni kuni qulqulluudha. Rawaahu Xabraaniyyu, hadiisa kana Xabraaniitu nuuf odeeysee jechuu. Haaya, هل نلبس الخيط والحلقة للشفاء؟ هل نلبس سني أفنا، الخيط جبري ني أفنا، كدر قرتي جبري وهي الرأسني مرمنا كتنقن يجودا ني أفنا، والحلقة تكوانا كقرتي همرتي داني أفنا، للشفاء دواء أكدوان وتاتوف ني أفنا. لا نلبسهما لك جرى لمن خنهن أفنو. مالف؟ لقوله تعالى جتش ربي قلته في هن أفني جتشو. ربي ما جاء؟ وإن يمسسك يوستوك الله، الله يوستوك، بضر وان همتو لا يو ربي ستوك، كسيتو وان همتو تك ربي يوسف سفده سنتوك، فلا كاشفة saaqaan hin jiru, lahu waan Rabbiin si fide kana saaqaan hin jiru jechuun namni sirraa oofu hin jiru jechuu, waan Rabbi hamtuu Rabbi si fide kana, illaa huwa isa malee. Rabbuma si fide santu hamtuu san sirraa kaasa malee namni biraa ka hamtuu Rabbiin si fide sirraa kaasu hin jiru jechuu, Suuratul An'aam keessatti. وقوله صلى الله عليه وسلم أما اللي رقال لما فاجت إرجما ربيتي نجا في رحمني سرتي هاجراتو maal jee? Ammaa innahaa ammoo isiin tuni waan gartee fannifatan kana baan Rasuuli sallallahu alaihi wasallam waan nurraa waa dhorkiti jaanii gartee asii fannifatan, qarxaasa haa taatu, callee haa taatu, waan kana baana. Ammaa innahaa ammoo isiin tuni laa taziiduka siif hin dabaltu, siif hin idaatu, illaa wahnan laafina malee, iimaanuma keessirra ajjeeftee si laaffifti malee waa takka illee siin idaatu. Inbidhaa darbi, canka firraa darbi, fa innaka atiin kuni sahaabaa tokkon jaa Rasuuli sallallahu alaihi wasallam, atiin kuni law mitta silaa duute, maa aflaxta silaa hin milkoytu, abadan abaditti ati gartee hin milkoytu. Waan kana firraa darbii, wanni kun hamtu hamaadha, haraami jechuudha. Saxiihun, hadiisni kun saxiiha qulqulluudha.. رواه الحاكم حاكمي نوف أديسه وصححه أكست قرتي إن خوني نوف قل ليس حديث خنيتنا ووافقه الذهبي والذهبي لإمام الذهبي لين إساني ولي قليت حديث خنرتي. هايا هل نعلق الخزرة والوديعة ونحوها؟ هل نعلق سنفا نفنا مرمتي يجودا الخزرة تجلي والوديعة وهو مغرتي مرمتي خايتا هند يجلي هاتاتو قرطاس هاتاتو ومحرزي جاني قرتي أسيتي نوتي سيتي جاني أسيتي فنفتن وانا الداد يجودا ونحوها وان سنفكاتا هند نفناهي. لا نعلقها هم فنفن من العين إجرا إجهمت جتشو تكابودا خجنون سني سنرا هم فنفنو ونسو نموني جرتي إجا نما نياتشون بودا نمته ونسو ندني جرتي جتشو لغاري جتشو أما سنيف جنة هم فنفنو مالف لقوله تعالى جتش ربي قلته فيه هم فنفني جتشو ما جاء ربي سبحانه وتعالى وإن يمسسك يا ربي ستك وإن يمسسك الله يا ربي ستك بضر وان همتو تكان ستك فلا كاشف ساقان هنجرو له وان ربي ستك سن نمني سر ساق هنجرو إلا هو ربي توكي مالي همتو ربي سفده إجا تاتوس جني تاتوس بودا تاتوس isuma qofaatu sirraa fuudha jechuun isuma qofaa sirraa dhorkaa jechuun suuratul an'aam keessatti. Haya wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallama amallee ragaan lammeeffaa gaa jecha ergamaa rabbiitii jechuu nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu. Man callaqa namni fannifate tamiimatan qarxaasa takka takkaa wahuma gartee mormatti fannifatan kana wahiin firraa dhorkuudhaaf namni fannifate فقد دغماني أشرك ربي تواكين ديسي مالفي خسلا غرتي تخير رابر بعد ربي كو فجچودا لكن لما ينمني فوده واسف فنفتي وان سني نرى اوركتي ربي سلا وانا مر اورك خنا ديفتيتي وان در فايدان قمن جبر في قرطا سافان نمني ممري اسيتي سوقتو خنا خنا ريف خيسيته خنا رتي اركتيچو خني غا ربي كنديستيچو صحيح حديث نكون صحيح رواه احمد أحمديتو حديث خنا نوف أديسي. التميمة جتشون الخزرة وأنا كجليتي أو الوداعة تكاوه مغرتي مرمفن فتني تعلق خفن فمتو من العين إجرة تكابو دارا وهو مغرتي إجهمتو رأسيتي مرمتي نمني فن سخنا هنداني تميمة جاني جتشون. هايا ما حكم العمل بقوانين المخالفة للإسلام؟ ما حكم مال سيري تكاهيري العمل دلقته بالقوانين هيروان المخالفة فلا تاتين للإسلام إسلاماف هيرا قرتي هيروان قا الدنيا خان رايتشو خا إسلام ما أن فلا تاتي خانان اتين دلقتشون هيرا إسلاما خيستي إسلام ما أنتو مال الراك أبدي جتشو. العمل دلقتون بالقوانين هيروان المخالفة فلا تاتي للإسلام شريعة إسلامات فلا خطاتي سنين دلقتون كفر كفري دا ربي ديدو دايتو فهم ربين بوسيتين دلقت دان ونجي خانا كتاب إساتي في سنة رسولا خانا ديدو دايتو يوم كستاتي إذا أجازها يونمني توكو غرتي إسيتنا بقاسفته جچو سيرة إسلامان تهين تك يونمني توكو بقاسفته أو اعتقد تكانمني خني ياده سيرة براسنت إسلامان تهين ساني صلاحيتها تول إسي ياده جچو سيرة براتو سيرة إسلاما قرآن في حديث رسولا چالا جرو نمني تجراتشو داف جئ أكس ياده يونمني غرتي اتدلغته كفرتي سينه جچو نمني سونه مالفي سيري سير ربي بوسر چالو تكلين هنجر جچو ما جاء ربي سبحانه وتعالى قرآن خيستي ألا له الخلق والأمر. Tabaarakallahu ahsanul khaaliqiin. Gartee uuma waa uumuun hundinuuhu isumaaf taate, akkasumatti ammallee gartee ajajninis kanuma Rabbi qofaat dalaga jechuu, ka makluuqa tokkollee hin dalagu jechuu. Haya, ragaan kanaa maali? Qaala tacaalaa, Rabbiin ol tahe ni jedhe: waman lam yaxkum, namni hin murteeyfanne, bimaa anzala Allaahu, waan Rabbi buuseen namni hin murteeyfanne, fa'ulaa'ika, warri hin murteeyfanne suni, hum, isaanumaatu, isaan suni, alkaafiruun, isaanumaatu kaafiraa ja Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Namni waan Rabbi buuseen hin murteeyfanne isaanumaatu kaafiraa. Suuratul Maa'idaa keessatti. Maaliif Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wanni Qur'aana kana buuseefi fi hadiisa Rasuulaa wanni Rabbiin nu buuseefi nu kenneefi akka gartee namni addunyaa tanarra jiru hundinuu ittiin buluufi jechuu. Waa Arabaa fi abaluu fi abaluu osoo hin taane, ilmummaan namaa guututti akka ittiin jiraataniifi jechuu. Haaya. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: wamaa lam taxkum, yoo hin murteeyfanne, yoo hin murteeysine, wamaa lam taxkum, yoo hin murteeysine, a'immatuhum, matootiin isaanii yoo hin murteeysine, bikitaabillaahi, kitaaba Rabbiitiin yoo hin murteeysine. Ummatuma Muslimaa baan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hadiisa kana keessatti kan Rasuuliin hunjo sallallahu alaihi wasallam: ويتخيروا، yoo hin filanne، مما أنزل الله، waan Rabbiin nu buuse kana yoo hin filanne, Qur'aana Rabbii kana filatanii yoo kanaan hin murteessine jechuudha. Illaa, yoo tahe malee hin taane, jacala Allaahu, Rabbi taasisu malee hin taane, ba'sahum, lola isaanii, baynahum, isaan iddutti. Tanuma ammaan tan addunyaa keessatti biyya Islaamaa hunda harkaa qabdu jechuu. Yoo matootiin Islaamaa tuni waan Rabbiin buuseen, waan Rasuulli dhufeen hin murteessine, saniin hin bulle, Rabbiin maal godha? Lola isaanii isaanuma iddutti yoo Rabbiin godhe malee hin taane. Kun akkuma ija keenyaan arkinutti namni Muslimummaan, ummannummaa Muslimaa walit dacha'anii wal fixuu kana akkas santu nama mudataa jechuu, namni heera Rabbii, kitaaba Rabbiitii fi hadiisa Rasuulaatiin yoo hin murteeffanne jechuu. Haya, rawaahu Ibnu Maajahatu nu odeesse, wagayrihi, namni biraalleen hadiisa kana nuuf odeeyse. Haya, كيف نرد سؤال الشيطان من خلق الله؟ هايا، كيف، akkamitti، نرد، deebifna، سؤال، gaafii، الشيطان، gaafii shayxaana akkamit deebisnaa? Suni maali? Yoggaa shayxaanii namaa jiru: من خلق الله، eenyutu Rabbii kana uume? Duba shayxaanni kam nama godha? Taraa duraa gaara kana eenyutu uume jedhee si gaafata. Ifuma keessa deebiftaaf: Rabbiitu uume. Bishaan bahara gurguddaa kana eenyutu? Rabbiitu uume. Samii eenyu uume? Rabbiitu uume. Dachii eenyu uume? Rabbiitu uume. Waan nuti garru kana hunda eenyu uume? Rabbiitu uume. Ni deebistaaf: Rabbiitu uume. Deemee deemee waan siin jiru: haya, Rabbi sanuu isumaahu eenyutu uume siin jaa. Haa, amma akkam taata? Hayyee, akkaataa ofirraatti deebisuun Rasuulli sallallahu alaihi wasallam asitti nuu himu jiraa jechuu. إذا وسوس، yoo hasaase، إذا، hoggaa، وسوس، hasaase، الشيطان، shayxaanni hasaase، لأحدكم، tokkoo keeysanitti hoggaa shayxaanni hasaase، هذا السؤال، gaafiitan، هذا السؤال، هذا السؤال sila، هذا السؤال، gaafiitan hoggaa hasaase tokkoo keeysanitti، فليستعذ، haa maganfatu، بالله، Rabbitti. Hoggaa shayxaanni tokkoo keeysanitti jecha kana hasaase, tokkoon keeysan sun haa maganfatu ja Rasuli sallallahu alaihi wasallam, haa maganfatu. Haya, qaala tacaalaa, Rabbiin ol tahe ni jee: وإما، yoo، ينزغنك، sitti hasaase. وإما ينزغنك يوسيتي حساسة من الشيطان شيطان الرا يوسيتي حساسة نزغ حساسان تك شيطان الرا حساسان تك يوسيتي حساسة شيطان قلبي تنم حساسة وان كان هندا فاستعذ مغنفدو بالله ربي مغنفدو مالفي إنه بل ربيتو هو إسمات السميع دغيادا العليم بخادا ختمة غنفتن غا رب ما قفا جچوان كسيسن شيطان نمتي اساسه رب متي مغنفدو سورة الفصلات كيست ربنا كسنون جا هايا وعلمنا نبرسيسه الرسول ارجما ربي اللي نبرسيسه أن نرد ديبسو كيد الشيطان ملهما شيطانا ديبسو نبرسيسه ونقول أكن تجن نبرسيسه رسول صلى الله عليه وسلم قال شيطاني وانا كيسان في الصف ده ما جتشوك أبنا آمنت أني رقومسه بالله ربي رقومسه ورسله إرقموتي إساء رقومسه الله أحد ربين توكو الله الصمد ربين خاومان ساهندي اتهاجمتو لم يلد ربين هندلو ولم يولد ربين هندلتمو ولم يكن هنتانه له ربي فنتانه كفوا فكين أحد تقلن أكس جوك أبيتو نمني شيطان اتهاساسه دعائي تنا جايتشودا ثم إيغسي ليتفل نمنكن هاتفو عن يساره بتاسات هاتفو ثلاثا هقوسة ديتشو دعائي تنا قراتيتي أكنيتيتشو وهانشوف قداسا انتو فنقايا كرمتي كلين سما تفتايا يتشو هايا وليستعذ هاما قنفتو من الشيطان شيطان الرحام قنفتو ولينتهي هاراوة نمنخني وان يادوسان الرهاراوة يجوان سن هاديسو جتشو حساسي شيطان كسينجو سان دعايتنا قوتيتي الراراوة قبضة يجو ديسو هاديسو يسيتن هاراوة فإن ذلك أكاسيتي قرتي دعايتنا قرأي بتت قسدي تفي الراراوة سني يذهب الراؤوفة عنه إسرى حساسي شيطانا سني الرؤوفة عجل رسول صلى الله عليه وسلم. هذه إسينتني خلاصة شنفة الأحاديث حديث ونيتي الصحيحة كل كلوتي الواردة تلفت في البخاري ومسلم بخاري في مسلم خيستي. أوكي وأحمد وأبي داود أما اللي أحمد في أبي داود خيست اللي تلفته. هايا ما هو ضرر الشرك الأكبر؟ مالي ما هو مالي ضرر ميدان الشرك ربي تكنديسو أكبر ترقو الدورة ميدان ربي تكنديسو ترقو الدو مالي. أوكي الشرك الأكبر ربي تكنديسون قدون ترقو الدو جتشودا يسبب سبب تاتي نما توكو سبب تاتي جتشودا الخلود وارو في النار إبدا خيستي. شركين توني نما توكو أكا غرتي إني إبدا خيسة وارو سبب تاتي شركين قدون رجان خنا مالي. قال تعالى ربين قلتهني جاء إنه دبين ما يشرك نمنك إنديسة بالله ربي نمنك إنديسة الدنيا تررتي كسك إنديسة دوئه وصون توبة فقد رجمان حرم الله ربين حرام قده دوركا قده ربين سبحانه وتعالى عليه نمسن الرتي الجنة جنة دوركا الرقده كان إنسان ومأواه قبسمتي إساء النار إبدا نمسني وما للظالمين والظالم توتاف. Zaalima jechuun gaa warra Rabbitti qindeessaniif miidhaniif min ansaar, tumsaan namni isaaniif tumsu hin jiru jechuu guyyaa qiyaamaa Almaa'idaa keessatti. Ragaa lammeeyfa'a. وقال صلى الله عليه وسلم، ergamaan Rabbii nagayaa fi rahmanni isarratti haa jiraatu ni je'e: ومن لقي الله، ومن namni لقي الله Rabbi qunname، يشرك haala ka qindeessu taheen، به Rabbitti شيئا waa haala Rabbitti waa qindeessu taheen du'e Rabbi qunname، دخل النار ibidda seenee namni sun. Akkas namni addunyaa irratti osoo hin toobatin, osoo shirkii irra jiruu du'e, ibidduma seena jechuun namni sun. رواه مسلم، حديث kana Muslimiitu nuuf odeysee jechuu. Haya, هل ينفع العمل مع الشرك؟ هل ينفع sani fayyaddi takkaa bu'aa ni qabaa العمل dalagaan gaggaariin, dalagaa gaariin dalaguun bu'aa ni qabaa مع الشرك Rabbitti qindeessuu waliin bu'aa ni qabaa؟ لا ينفع bu'aa hin qabu، العمل dalagaa gaarii dalaguun jechuudha، مع الشرك Rabbitti qindeessuu waliin. Maalifi? لقوله تعالى jecha Rabbii ol taheefi akkasii jechuu. عن الأنبياء، ربي سبحانه وتعالى أنبيوت irra dubbatee maal jedhe؟ وقال تعالى Rabbiin ol tahe ni jedhe: ولو أشركوا silaa Rabbitti qindeeysanii ambiyoonni، لحبط silaa bade، عنهم isaanirraa bade، ما كانوا waan isaan tahan، يعملون ka dalagan. Dalagaan gaggaariin silaa isaan, dalagaa gaggaariin isaan dalagan silaa irraa badee jira Rabbiin سبحانه وتعالى ambiyoota irraa dubbatee Suuratul An'aam keessatti. وقال صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbii nagaa fi rahmanii isarratti haa jiraatu ni je'e: قال تعالى Rabbiin ol tahe ni je'e, kunis hadiisa qudsi jechuudha: أنا أغنى ani irra dureeysa، الشركاء warra waa walit qabuurra ani dureeysaa، عن الشرك itti qindeessurra. Akkas jechuun Rabbiin namaa walitti qabaachuurra dureeysaa jechuu. أنا أغنى ani dureeysa، الشركاء warra waa walit qabuurra, warra waa walit qabuurraan dureeysa، عن الشرك itti qindeessurra. Akkas jechuun Rabbiin waan biraatii walit qabaachuurraa dureeysa, saniif jecha gartee itti qindeessuu san hin barbaadu, itti qindeessuudha Rabbiin dureeysaa jechuu سبحانه وتعالى. Haya, من عمل namni dalage، عملا dalagaa takka namni dalage، أشرك ka qindeesse dalagaa san keeysatti، معي naa waliin، فيه dalagaa san keeysatti namni qindeesse، غيري nama nan tahin tokko dalagaa san keessatti namni qindeesse، تركته nama kananiin dhiisa، وشركه dalagaa inni gartee naa waliin qindeesse saniis waliiniin dhiisaa jira Rabbiin سبحانه وتعالى. Akkas jechuun maali? Rabbiin سبحانه وتعالى guyyaa qiyaamaa deemi, namuma gartee ati gooteef san, namuma gartee ati if garsiisuuf goote san, isuma san irraa deem galata fudhadhu Rabbiin namaan jaajaan سبحانه وتعالى. Waan hamtuudha jechuudha. Kanaaf jecha Rabbiin سبحانه وتعالى dalagaa gartee namni dalagaa hangam haa bareedu, dalagaa namni tokko dalagu ka cinaadhaan waan biraatti qindeessinaan Rabbiin dalagaa san sirraan fuudhu jechuu. Abbichuma gartee ati itti if agarsiisuuf goote san isumarraa galata fudhadhu siin jaa, ammoo ibidda si darba jechuu. Waan hamtuudha jechuu. إن شاء الله تعالى qoodatti aanuun hanga waliin dhufnu، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.